ani maqaan koo Phaawulos Margaan jedhama. Garuu maqaa afuran qaba. Maqaa sana arfan maaliif akka bahe gara dhumaa irratti yoo na gaafattan afur naa baheera. Dhuma irratti maal akka naa bahe isinitti amma himi yoottanis booddee sinan hima. Phaawulos Margaadha maqaan koo. Garuu warri koo Waggaarii Margaa jedhanii naa baasan turanii waggaa dhaladhee waggaa sadii irratti narraa dhumani. Warri koo jechaadha golfaadhaani. Biyya Wallaggaa xeennaa sana xiqilaa egzaatii jedhama. Horroo Guduruu jedhama. Amma iddoon dhaloota koo sunii Wallaggaa keessaa Horroo Guduruu zoonii Jimmaa Gannatii waradaa ture. Amma Jimmaa Raaree waradaa jedhameetu beekamaa. Daara goota maqaan ganda koo. Iddoon dhaloota koo jechaadha. Achii ka'a seenaan koo. Warri koo tasiboodhaan yookaan golfaadhaan kan jedhan dhumani akkuma jirattu haadha koo waggaa lama walakkaadha. Haadha koo harman hodha jedhanii halkan haati koo duutee harma du'aa otoon hodhuutii achi firoonni baraan baraas namarraa kan jedhamaniif Tafarraa Hollachiisaa, Gadoo Hollachiisaa warra jedhaman Mo'isaa Guutuu kan jedhamu asii tokko tokko isaan kuni du'a nama du'a halkan guyyaa yoo dhaqanii golfaan kuni nama fixxee waan jedhamuuf halkan achii na baasanii jedhama. Achiitii egaa achiitii yaa'u isaan dhumanii. Obboleessa tokko obboleessa tokko caalaa nafnee baay'ee dhumanii warri koo. Isa booddee deddeebisanii yennaan ani xinnu jabboota tiksuuf ka'usi gara mana qaalluutti na deddeebisaa turanii qaalluu kanarratti baay'ee rakkoo guddaa jira. Bara booddeetti ibsuu nan danda'a. Achii ka'een egaa akkuma namaatti qees timirti beetii isa jedhan sana nagashanii achii otoo hin baradhuuti. Isumayyuu deddeebi'een jabboota nan tiksaa, horii nan tiksaa, iddoo jabboota tiksuuf iddoo horii tiksuutti bakakkaan anaaf gaaddanyaa koo. Isa waggaa torbaatama duraan ayyaadha ayiluu jedhu yennaa sana akka nagahutti jabboota tiksinaa bakakkaan nurra bu'ee inni na biraa du'ee anna nafee darbees egaa hiyyeessa waan hin ta'eef horii namaa utuman tiksuu utuman horii firaa tiksuu laga ta'uun bu'uu bishaan na nyaatee bishaan sana keessaa ammas dingatu mana argee wasiilli kumoo isaan sun na baasee isa booddee ammas yennaan laga ce'u gizee kaan jawween. Amma gommaa isa amma arginu agarru gommaa yeroo sana hin beeknu akkas maramee ciisa ture otoo hin deemu otoo itti deemu bishaan natti facaasa natti qajeellaan akkan amma laalutti ergamoota waaqayyoo ta'u jedheen kan yaadu laga sana keessaa salgii qabanii achi na baasanii booddee baay'een of wallaalee baay'een na'ee darbees iddoo biraatti boofni otoo hin taa'ee horii tiksuutii natti marmee gudeeda koo mirgaa kanatti na arraaba ture boofni gurraachi na yaadadhaa. Kanaaf kana kan fakkaatu adagaa baay'ee keessaa iddoo dhaloota kana sanatti na baase Waaqayyo. Isa booddee egaa baraan barsa namarraa Tafarraa Hollachiisaa kan jedhamanitti firatti na kennanii iddoo biraatti jechaadha. Achi dhaqeen babal'aa timirti beetiitti nan galee babal'aa timirti beetiin suniin irraa hin fagaata xinnuun baradhee achiis immoo deebi'eetaniin daganaa qeetti galeen isa kanas deebisanii amma immoo gara geedoottan galee geedoo jechuun callee jechuudha. Achitti otoo hin barachaa jiruu yaa'u hiyyumni baay'ee waan na rakkiseef eessa naqaa jennaan atoo Tafarraa Hollachiisaan kuni abbaa naa ta'anii fuudhanii Jimmatti na geessanii. Jimma jechuun yennaa sana Kafaa Kiflaagir jedhama. Achitti gaa barumsa koo san babal'aatti biyyatti baradhe san geedootti baradhe walitti qabadheen achitti anoo bunan funaana jedheen bunnaa laqamaa jedhama yeroo sana Jimma sana nan deemee achitti isaan mucaa qabu turanii Koloneel Mulaat Tafarraa kan jedhamu inni na fudhatee na simatee. Isa bira ta'uun taa'u buna kana funaanu jammaraa lakki baradhu jennaan miyaaziyaa 27 jedhama jennaa sana kaala bara Haayilasillaaseetti aqqoxaaxariinsaa kun egaa 65 amata miratii akkana ta'a gizeensaa tureera bara 65. Achitti ta'uun baradhuutii immoo hojii waaqayyo na gargaaree hojiin argadhee hojii sanatti nan galee manuma koloneel kana ijoollee mosaa wajjiniin otoon ijoollee isaas gargaaru suma taa'een haati manaa sana magaarii turanii. Tu mana barsiisaniin hojii sana sotoon hojjedhu waggaa shan isaan bira taa'een egaa ubbareera gara biyya koottan deema hidhataniin Jimmarraatii gara Wallaggaa iddoo laqqamta'e kan jedhamutti achittan geeddarame. Achitti geeddaramin timirti ministeerii Wallaggatti toon hojjedhuuti egaa bara dargii rakkisaadha ture. Yeroo sana egaa baay'ee gaaffii tokko tokko nan kaasa ture waa'ee namaa namni maaliif ijoolleen hiyyeessaa kuni maaf xoormeedaatti yaa'u. Maaliif akkas ta'aa dubbiin kuni maaliif warri isa faa jedhaman suni maaliif isaan horii gaarii argatu mana gaarii argatu lafa gaarii argatu maaliif warra kaaniif akkas hin kennamu jedhetanii waan akkasii gaaffii otoo hin gaafadhuuti idduutti achitti naqabanii
xinnoonanii dhamee baay'ee isin dhamne ji'a lamaan tokko sira daarii ta'een achitti wangeela kanammoo achitti kajeeleen ture yeroo sana wangeelli baay'ee ari'atama ture geesbaldi naanfaayinnaa sana ari'atamu abbaan dooktar gammachiisfaa obbo Dastaa Abuubaa faayinnaa sana isaanii fi haadha manaa isaanii achumaan darbeen sababii haadha manaa kootti gara mi'araaf shuwaatti geeddarame baakkoo naqee baakkootti gaa jarri kun yennaa warri dhihaa deeggalan sana nan filatame namichi kun wallaggatti warra isa baa kana baay'ee hin takaraa karaa hin gaafataa gaafii waan argee qaba hidhames bahee jedhee achitti na filatanii baakkoo sana aanaa baakkootti bulchaa aanaa ta'ee otoo hin jiru achitti gaa gooftaa achittan argadhe waradaa otoon bulchaa jiruuti gara ji'a sagalii otuma dhukkubsadhe otuma naanna'uuti makkaan yesuus achi jirti hospitaalii meeqa dhaqee bakkoo sanarraa fayyuu hin dandeenye. Achi gaafa naquu qees lachiisaa faa qees amantee faa buta masgeen tuuchoo faa warra jedhaman jiru yennaa sana waldaa sana dambiitti kan tajaajilanii qees itti aanaa maraayyuu jiru waaqayyoo galannaa ta'u warri kaanillee gara gooftaa deemaniiru achittan gooftaa argadhe gaa argachuun koo waannaan gooftaa achittidha achumattuu immoo gooftaas argadhe gooftaa duukaa otoo hin jiru yaa waradaa san jedhu sanarraa nan ari'ame ergan ari'ame immoo deebisee hizbiin gara hambootti dhaqee iyyata gashee. Hambootti deebisanii maazagaajaatti na deebisanii maazagaajaas achi yoo ta'u hojjedhu naannoo sanatti egaa wanta tokko tokko na qunname inni baay'ee gaarii miti baay'ee darbeera jedheen qiimii namatti qabadhee hin kaasu achittis na rakkisanii hojii koorraa baay'ee tagulaalla'aan ture isa booddee warra laqqamtittis egaa waaqa ergan fudhadhee mana hidhaatti warra galannu laqqamtee gizee jarri haadee galan haqeen laqqamtee mana hidhaatti qirtaa isaaniif godhee. Deebi'ee warra na ariitaa turan waradaarraas warra na ari'atan maazagaajaarraas warra deebisanii na ari'atan isaaniifis qirtaan godhee wangeela koo ittan fufe egaa baakkoo irratti jechaadha. Egaa yeroo sana dhukkubsadheen egaa baay'ee fayyuu hin dandeenye mana keemitti naanna'ee achumatti waaqa na fayyisee gara guyyaa shanii tokko hin ciisee kiliinikii makkaan eessu jira achumatti naa kadhatanii egaa innaa sana waradaa istadaadarii jechuun egaa akka wanni tokkotti ilaalamaan taraa'uma namaatii uqatii namaas uqatii baay'ees hin qabu. Garuu waaqayyo cimsee manaa akkana waaqayyo duukaa bu'u na gargaareetun achumatti ittan dabalameetaniin egaa feelooshiippii kana nan tajaajilaa feelooshiippii kana faana amman danda'e feelooshiippii qabnaa waldoota hundumaa addaan hin baasu isa hojjetaa mootummaan egaa feelooshiippii jechuun kan makkaana yesuus kan muluu wangeel kan masalatu kiristoos kan hundumaati gara waggaa 16 erga dhaabatee erga dhaabneeti isa duukaa bu'een achirrattis gaa baay'ee amman danda'e as tabaabbiraan ture gabaarrattis dhugaan ba'a. Gaxarii keessa seennaan deemu wangeela dhugaan ba'a wangeela kanammoo dhugaa akkan ba'u hammikiraatanaa godhe kiruuseedii guddaa tokkotu haayiskuulii baakkoo keessa jira ture achumatti egaa maqaa koo waame abbaan nabiyyii tokko baarraajii tokko ol ka'e namicha nanaanaan jedhe ati xuurataan na jala gaheera nuuroon koo akkamitti ta'a manan qabu jettaa hojii mootummaa baay'ee hojjetteettaa nama miidhamedhaati amma garuu waaqayyoo ati wangeeluma dhugaa naa baatee jiraattaa homaa tokko. Wanta rakkattuun qabdu naan jedhe waaqayyo natti dubbate addabaabaayii keessatti waggaa 16 booddee ergasii waaqayyo na jajjabeessee ittuma jabaadheetanii wangeela kana dhugaa ba'a waa'ee maqaa koo dhiirama kaaseera yaa'u warri koo waggaarii jedhanii naa baasanii mana tamaariitti immoo firrii yennaa nagashan paawuloos jedhanii nagashanii achirraa mana tamaariitti immoo maqaa koo maal jedhu jiko kun hin argu ture bilaak boordii jalan taa'an ture hoomeer naan jedhu geedoo yennaa naqe hoomeer naan jedhu akka hoomeer ittiin beekamaa hoomeer jechuun. Falaasfaa giriikiif ture yeroo san kanaaf kophaa koo gatii hin taa'u fakkaataa kanaan maqaa na waamu turani booddee kanammoo erga anii wangeela dhugaa ba'ee jaarsa dhugaa ba'u naan jedhu amaareffaan wangeel maskaarii shumaagillee naan jedhu warri na arrabsanis warri na eebbisanis kanumaan na waamu maqaa akkasiin qaba jechaadha egaa maqaan koo yaa waannaan isa kanadha ergasiitii egaa iddoo baay'ee hin deemee dhugaa ba'a macarashaa irratti gara addisaa bakkanas dhufeen dhugaa ba'an ture. Baay'ee kanaan socho'aa jira garuu kan hin biran dabarre nan gorsa namas nan gorsa iddoon jiraadhutti nama nan gorsa nan araarsa wangeela nan dubbadhaa inni kuni baala sulxaaniidha inni kuni akkasii jedhee biran darbu waaqayyo kennaa waannaa kenneef erga natti dubbate anumatus jiraachisa yoo mana dhabdes ati wangeeluma dhugaa bahinaan jedhe waaqayyo kunoo erga barasiiti namoota na gargaaran dhumarratti illee waan nan dubbadhaa. Addanas immoo egaa xiqimti keessa nan dhufe as dhufeetaniin egaa namoonni tokko yaa'u maqaa isaanii booddee kanaan gara mana isaaniitti na butanii achi taa'een addis abaa keessa naanna'een egaa kanuma qabadheetanii ka zalaalam isaati yesuus yaadinaal jooroo yaalloo isimaa addis abaatti amaariffaa waan ta'eef
ጆሮ ያለው ስማ እመኑ እንጂ ግዜው ደርሷል ክርስቶስ ይመጣል አትፍሩ ተብሎ ተጽፏል የለን ደርቤ ደርቤ ደሞ ፋርፈናንም ፋርበለ አማረፈ መከናን ከዘላለም ሰዓት ኢየሱስ ያድናል ያድናል ኢየሱስ ያድናል ይታደጋል ጆሮ ያለው ይስማ ኢየሱስ ያድናል ጌታ እኮ ይመጣል ዝም አትበሉ ዝም አትበሉ ዝም ለምን ትላላችሁ አድምጡ የእግዚአብሔርን ቃል ስሙ ዘፈንም እኮ ይስማል እንጀራሳኒን ስርበዩን አገፈቱ ሰገሬ ዋቀየ አገፈጣ እንጀራ ደው ማረፋት ገረጫል ወን ኡጋባቱረ አስ አደባባይ መገናኛ ከነ ቦሌ ከነ ኬስ አሲን አያት ከነ ኬሰን ኡጋባአ አማሙ ገረ መጨረሻ አትገረ ቡራዩ ከነስናነ የተኒን ነሞተ ተኩተኩ አርገ የተኒን ዛምፋነ ኡጋምባአ ያው ጅሬኛ ዋቀየ ጅራችሁ ንይራ ጥረታ ሸንቀቡ አርማናኮፍ ጥረታ ኮ ገዲዘናኒ መነነማታ የተኒንዳ አማወር እንዲረ መስነትበ ቴሌቪዥን ከያትን አርገኒ ካናንዱራ GMM ከስት ኡጋበን ቱሬ ግዜ ጎፍታ ለሊደቲ ሰና ሞአኔሮ ሰና እንጅሩ ቱሬ አከማ ከና በርባሬ ዳቤተኒ ቦልዴ ከናን አርገልዴ ማለ ኡጋምባ ጋ ከናኒነን ሶቹ አጅር ሐመማት ይቻላ እጆልማ ኮቲ ከነረገይ ወንጌላ ዶናኑን አጅሩ ሱነት ወንጌል ድንጅሩ ወንጌል ድንጅሩ ቱ ኑቱምቱ በሰስካና እንዴቱ እንደው መንስን ድንቁ ጆልማ ኮቲ ገረቃሉ ጌሰኒ ቃሉ ሰገሪና እንጀሬና ይዳኒ ቦዴሞ ገረ በተስካነ ተነገሰኒ ማርያም ይረመውላ ከኛ ጅራ ማርያምን ማለደና ሐረ ኢየሱስ ከንጀሉን አጋ ማርያም እንዳ ከንጀረምት ሞቃሉን ጉዳል ኦፊንጀተ ጅጅሙ ፋጎጅርት ሼብረገሰኒ ሚለተኮን አበነ ሰገና አሃ ከስ የደንት ምርት ቄስ የቶን በረዱት ማርያሚ ማርያም እንዳ ሼቃሉ ጅረምቱ ሼቆንቶር ሲካዴራ ማርያሚ ሐረ ጎፍታ ኢየሱስ ሲን አመነጤራ ጀደን ዶ ማርያሚ ሰነቲ ፊንቲ ኢየሱስ የሉከና አችተነገ አጭት ደገነጋ መጨረሻ ረቲ የናን ጅመደም ዶተኩተኩ የናን እላሉ ጅመት ወንጌል በርመሰነ እንሰበከ ማቱሬ ጅመዶ ከባዲ ሰነቲ አቂረገ አገፈደው ከአገፈደ እንደብያ ገሩትን ሲግነ ለቀምት ረቲ ስሞክ መንዲረም ሲንጀደ ቡደስታን ፋ ተማናሳኒ ፋ ባይ ኡጋና ቦቱረኒ ሳን ወንጌላን ባይ ወርነማ ኡጋባኒዳ ባማና ሳኒ የቹዳ ቡደስታን ፋ ባይ እስበል እና አንፋወራች ጅረን ወልበሬ ረና ማጅንገሩ መካኔ ኢየሱስን ሲግነ ሳኒ ነንጃላ አቺ ባኮት ዝደርቤ ዋቀዩ ዋምቸና ጎዴ አናራት ስቶኑ ጅዱ ወረዳራት ስቶኑ ጅዱ ወቶና አርየተኒ መጨረሻ ረቲ ቢይ ሰንገዲ ነኒ ፓርላማሞ እንደገና 92 ፓርላማ እስማ ፊነነ እን አናን ነፍለተኒ ወረቀተ ሳይለ ሲነገር ሲሱን እንደንዳ ወን ፈየለተ እ ስልቲ ፓርላማ ተወዳደራት ወሬዩ ኬሲ ኮኬሰይራ የሮሰነ ይቻላ ካናን ማልንጀዴራ እግዚአብሔር ከሁሉ በላይ ነው ከንጀሩን ቀበል ይበይ ኩኒጋ 92 ዲዳ ፓርላማ ከነረት ተወዳደረ ደርቤ ረዩት ነን ደርቤ ገሩ ድርጅት ትፍለተመለ ግለሰብን ንፍለተመ ጀረ ነናፈ ኢየሩሳሌም ሞዋቀይ ሰንገርጋሬ ዶክተር ነጋሶንፋ ደምዶሎረት ፍለተመኒ ደርበኒ ኢሳን አችጋኒ ዋቀይ ኢሳን ፍለቴ በየከነዩ ተግዳሮት ይመከሰ ከዘት መከራ ይመከሰ ሆጅቻ ቱረኒ ሳነች ሰጋጣሚ ወልበሬ ሳኖ ጀትሩኒ አንገሩ አና ሰነከሰት ጭቆናናን ከንከይ ፓርላማት ሲንደበሬ አመየና ኢላልጉሩ ፓርላማት ደበለሙንቆ ተጎፍታን እርገቲ ማል ነጠቀበቱረ በጋዩነት ተፈሰየሉ አማና ያዱ ማሊፊ እስ አመሁ ጀትሩ እንደናፍጫለ ይቻላ ማለባን ባይ የምኮሌራ ነንጎርሳ ነሙሞር ጉርጉዳዩ አንደብዳቤ አንጻፌ ጎርሴ ምዝጋና እና አርገን ወረቀን ሳዩ ናርከጅራ ወርማ ቢየ መራን ከሳዩ አመሲሞ ያንኒኮ ዶንዴሙት ናንጎርሰ ማኪና ከት ኡጋናምባ ጃለለ ኢየሱስ ቱሞ ከነነጎዴ ቃሉ ሰነከሳ ቃሉም በየሰና አይነታንሽ ጎዝንሽ ባየዳ ማረመንዳ ጀዱ ወልፋ መንዳ ጀዱ ጋድሴ መንዳ ጀዱ አባ ጉንጉም ጀዱ ዲም ጀዱ ጊደረ ጀዱ ኦፈ ሰርባ ጀዱ ሰነ ጀዱ ሰነ ጀዱ ቃሉ ስነረጥጋ ዋቀዩ ገረ ዋዩትስ በየከኘትስ ወንጌለ ፍዴ አቺስ አገ ኡጋበየራ ከነረጥጋ ወጀቹ ነረጀረ ጉማበው ወርኩ ቃሉት ፍጠየረም ቃሉን ሰይጣን አደስላይሱም በክተኒ ሳኔ ለር እንጅረን በየለፋ ከነ ከሰ ቀበመነይሉ ወርካን ቅልደን ዘረው ይላተኑ ወርካኑ ቃሉ ከንጀረም ኦንቴት በየከኝ ከሰ ክርስቶስ ኡፌ በየከኛ ናኑ ሳና ጻባሴራ ኩኔጋ ኢሰዋቄ ናዋመ ወጅኒን ሰናጎድ ወጅኒን በካካ ጀላናባስ ዱ ጀላናባስ ነምሃር ዱቴ ሀርሚ ሆዱ ጀላ አንንዱነ ከሰ ቡላን ኩዱምነ እች ከሰ ናባስ ከናፍ ዋቀየው ፋንን ዴሪሱን ቀቡ ኡጋበው ነረጅረ ዲፍረቲ ዳን ሶዳማለ ከነተኒ ወንጌለ ዱካ ቡኤ አመራት ይራ ይቻላ
namoonni kennaa tokko tokko naa kennu kuni laqqamtutti hojjetama. Eessatti hojjetama kuni? Mana sirreessaatti hojjetama. Chitti nan argee nama gaafachuu dhaqeen anaaf sinaaf haa hojjetamu hin jedhee baay'ee jaalatama nan jaaladhaa. Kanammoo qabadheen Addis Ababaa keessatti ka zalaalam isaati Yesuus yaadinaal jooroo yaalloo Ismaas hin jedhu afaan Amaariffaatiin gara keenya gara Buraayyuutti achii hin deebi'u immoo warri gurra qabdan dhagaa Kiristoos gooftaan dhufaa jira dafaa gara gooftaatti deebi'a jedheen akkaataa kanaan kana agarsiisaa kuni yoon qabadhe waan na barbaachisanis immoo asumarraatii abbaa dhaabatee na dubbisu asirraatiin deebi'i kennaafi jechaadha. Maatii qabaa yaa'u ijoollee arfan tokko nan qabaa. Ijoolleen koo yaa'u waaqayyo isaan gargaaree hin baratu han baratanii fixanii hojiis xinnoo qabatan jiru yaa'u egaa galgala keessadha bara dullumaatti egaa. Yaa'u ijoolleen argamanii inni tokko amma baratee lamaan tokko baratanii fixaniiru. Inni tokko hundaa'uma dhufee na faana Hawaariyaa Phaawulos jedhama. Hawaariyaa Phaawulos jedhee kan hambaase immoo waa'ee Phaawulos baay'een jaaladha. Waa'ee Phaawulos akka nam beekutti tokko Phaawulos isa qulqulluu Phaawulosidha. Isa Waaqayyo bira jiru maqaa sana nan jaaladha. Gizee hundumaa Ortodoksii keessatti maqaa kana baay'een jaaladha. Hawaariyaa Phaawulos jedhee maqaa kana laqqamte irratti mucaasa 79 dhalate kana nan baase. Tokko lammaffaa immoo Phaawulos Nyoonyoo kan jedhamu gaazexeessaan tokko jira ture duratti waaqeffataa jedhanii odeessu gaazexeessaadha. Inni jira maqaasaa mucaansaa immoo Hawaariyaa Phaawulos jedhama. Kana gaazexaa irratti nan argee gaazexaa baay'een dubbisa. Isaan kana itti aansee immoo Phaawulos aankoo ani mataa koo Phaawulos margaadha. Phaawulos margaa yennaan jedhu Phaawulos ishee xinnoo jedhee taniin ubbeekani. Phaawulos inni waaqayyo bira jiru inni qulqulluu inni tashallaamii hin jira. Phaawulos inni Itoophiyaaf hojjete immoo amma du'eera gaazexeessaa isin illee ijoolleedhaan beektanii inni jira. Animmoo Phaawulos erga jedhanii waaqayyo maqaa koo geeddaree kanaan egaa mucaa koo immoo Hawaariyaa Phaawulos hin jedhee Yohaannis Phaawulos Yoosef Phaawulos jedhee maqaa isaanii baasee matsaafa qulqullisii baanan jaaladhu fi maqaa akkasii baasee mucaa durbaas qabaa. Maatiin koos jirti amma yaa'u isaan baakkuma jiraatu yaa'u walumaan tasmaammaaneetu dhufee amma isheenis yoo xuura taabaate waaqayyo jedhee wal duukaa dhugaa baanaa jechaadha. Wal duukaa dhugaa ba'u kanatti baay'ee nabbala akka ganama kana namni haadha manaaf abbaa manaa dhufanitti dhugaa baanii ba'anii duratti fakkaata. Akkaataa kanatti isaan ishee wajjiniin isheenis hin tajaajilti amma humna ishee wajjiniin tajaajillaa jechaadha. Naa baakkoo sana keessatti baay'ee na jaalatu sabni baakkoo nama addaan hin baasu waldaa addaan hin baasu nama nan jaaladhaa. Wangeelumaaf han fiiga malee an biraa keessaa hin qabu. Manumti ani keessa jiraadhu illee manuma rabba'u hin qabu waaqayyo na gargaaree waan jiraadha malee. Mana isa gubbaa waaqayyo gatii naa qopheesseef baay'ee mana biyya lafaa kanaafas gugguutii baay'een qabu. Garuu ijoolleen immoo waaqayyo guyyaa isaatti akka hojjetatan isaan gargaaraa jedhee yaada. Akkaataa kanatti dhagaa maatii qabanii yaa'u isuma wajjin dubbadheen amma gizee ayyaanaas deebi'ee galeera. Gizee faasikaasii gizee gannaas deebi'ee galeera. Ammas ayyaatitti waaqeffadhaa gara caalu ayyaatitti waaqeffadhaa as intinaattis shaaqaattis na waaqeffadhaa. Baay'ee waldaa baay'ee jira. Iddoo tokkotti immoo waldoonni na waamanii silxanaa tokko tokko irratti isaatti baay'een argameera. Akka qannoo addisuufaa isaan amma silxanaa onni jedhan isaan faanas gara Buraayyuu kanatti hojjechuu jammareera. Waraqata naa qopheessanii mattaa waaqayyaa garuu Addis Ababaa keessaa mana hin qabu. Mana immoo waaqayyootu qabaa inuma na waamu. Silkiidhaan na waamu televizyiinii isa dura GMM keessatti na arganii. Namoonni gargaaran illee amma booddee waaqayyo jedhee galata waaqayyo isaanii nan eebbisaa. Akkaataa kanattiin wangeela kana duukaa ba'eera. Wangeela kana malee hin nu baasu hin jiru. Wangeela kanatu nuun nu baasa. Wangeela kanatu biyya keenya baasa. Wangeela kanatu biyya keenya gargaara. Karaa biraa rakkoon keenya hin hiikamu. Karaa waaqayyoo karaa gooftaa Yesuus bichaa hiikama. Namni immoo kanarratti jabaatee kadhachuu, jabaatee wal jaalachuu, waltacha'uu dhiisuu, wal jibbuu dhiisuu, waldaan tokko ta'uutu hin barbaachisa. Yeroo hundumaa ani kanan dubbadhu waa'ee waldaa tokkummaati. Irshaadaa irrattis dubbadheera bakka bu'ee dhufeen karaa fellowshiippii jechaadhaa. Xannaa kabbadee fooqii keessatti hiikee keessatti dubbadheera. Waldaan tokko ta'utu irra jira. Waldaan baay'ee baay'ee gizee duraa sana rakkoo turan illee dhiyoon amanee amma garuu waldaan tokko taatee wangeela kanarratti gufuu wangeelaa buqqisuutu ishee jiraa kan jedhu yaadan qaba. Akkaataa kanatti yoo deemne hin moona. Booddeetti yoo deemne as yoo deemne achi yoo deemne. Wangeelitti yoo qaanamne gaafa firdii waaqayyo nutti qaanaa. Kanaaf wal jaalachuun nu barbaachisaa. Haa guddatu, haa qabaatu, wal goomachuun nu barbaachisu. Nama hundumaaf dhiiga isaa dhangalaase gooftaan
nama andi mato billion jedhama namni kun dhaloota kanarra keessatti isa darbee qabee amma gaafa gooftaa dhufuutti nama dhalatuuf gooftaan dhiiga dhangalaaseera. Namoota kana akka mataa keenyaatti jaalannee wangeela kana itti himuun dirqama keenyadha. Jaarsoliinis kanaaf jabaatanii wangeela dhugaa bahutu irra jira. Qabannee ciifne maal godhale kana? Homaa miti hinduuna nama meeqa du'e nu biraa? Warri wangeela baay'ee nutti himan nu biraa sokkaniiru gara gooftaa. Nummoo akka jiraannu kan godheenni andanyaa qalbii jijjiirrachuudha. Ani shufeerinati illee hojjedheera jimma sana yennaan jiru waan baay'een hojjedheera. Cubbuu keessatti andanyaan uf godhan inni andanyaa ta'e na fayyisu Yesuus Kiristoos anaanis fayyiseera. Nama kana dhagahus immoo nama duukaa bu'us immoo gara fuulduraatti hin fayyisa. Kanaaf gooftaan dhufaa jira. Wal jaalachuudha, walii dhaga'uudha kanan barbaadan. Araara irrattis nan hojjedha. Namni waan taane wal lolee wal jibbee wal mufatee wal dhiibeetu jira. Iddoo jirutti jaalalli hin jiru akkan argutti. Fakkeenyaaf obboloonni koo warri afaan warri ijoollee warra hosiila koo jechaadha. Lafa naa kennaa dheeqe biyyatti wanni jennaan lafa gaatoo gaashee dur dhiiftee deemtee jedhani fudhattanii jennaan fudhanneerra jennaan lola isaanii dhaqne nan dhiisee fi booddee lafuma sanarratti immoo deebi'anii isaan walitti bu'ani. Kuni hin dhagahu booddee televizyiinii kan hin ilaalu. Gaafa isaa walitti bu'anii waayyuu duresii deeman obboloota koo iddoo ga'ee koo irratti warra wal lolan sana walittan araarse. Maaliif bu'aa koo sabaruun beekaayyudha. Iddoon bulchaa ta'ee hojjedhutti baay'ee na muddateera. Gaaxaamee biyyiillee baay'ee na jaalataa. Amma iddoo sanatti ani manayyuun ijaarranne garuu jaalala baay'ee nama biraa qabaa. Yennuma magaala keessaa magaala Shumii Baakkoo ta'ee naan hojjedhu lafa namoonni harka kootii waaqa isaan kenneera ani fudhanne. Mana dhimbisu keessa hin jiraadha. Jireenyi koo manni keessa ani jiru damoomni keenya xinnoodha. Iddoo kaanii gubboo yoo nyaadhe otumaan gooftaa bira dhufiinuu waradaa astadaaraa ta'e gubboo hin nyaanne waaqayyo. Gubboo kana kan jedhu akkumatti gatiin jibbuufidha. Waaqayyotu silaa na fidate. Naman shoomu hin shaaru waaqayyodha. Isa keessatti wanti adda addaa na qunnameera. Baqqa warri na ari'achaa turan baay'ee deebi'anii makaraa arganiiru. Isaanii naqee mana hidhaatti isaan gaafadheera. Iqirtaa isaaniif godhee iqirtaas immoo ofii koo waaqayyo irraa argadheera. Inni kun waan baay'ee na qunname warri baay'ee na ariitan jiru turanii. Indagana ammoo otoon karaa deemuyyuu ani hammar'aatti makiinaan ani keessa jiru. Gaaf tokkittii tokko biyya kana dhufeetaniin obboleessi koo tokko jiraa isa gaafachuu. Abjuudhaan waaqayyo makiinaan boru akka galabbatamu na agarsiise. Matsaafa reefuun amanadhaa. Mazmur 90 faarfannaa halkanitti kenne waaqayyo. Ka'een dubbifadheetaniin garjii kana ture kanan bulee otoon deemuuti. Yennaa sana atoobistaraan iddoo ammaati garasitti hin taane ture. Waaqayyo abjuu'aan akkanani makiinaan kun nan nyaanne makiinaa isa fuuldura koo itti waamu keessa akka hin teenye godhe. Booddee iddoo lama iddoo sadiitti na babbalanii as makiinaa kana gali naan jennaan isa dideen makiinaa suusaa keessa galee. Makiinaan ani dide sun lamaan amboga jalaaf amboga irraati lachuu galabbatame nama baay'eetu dhume. Kuni bara koo keessatti isa waaqayyo na baaseedha. Baran deemu keessatti makiinaan keessa taa'utti makiinaan tokko walitti bu'u waaqayyo na eegaa. Makiinaa keessa taa'u immoo wangiilan jammaran. Yennaa shufeeriin sirba asii jammarsiisu lakki shufeerii kun meeshaan kadhanna jedheen warra ortodoksii nan jaaladhaa warra kaanis nan jaaladhaa wangeela nan dubbadhaa batalee yennaa jaarsi biyyaa wal ga'u warri kaan hansaanii waammatu nu eebbisi yennaa isaan jedhani lakki isaanii sin eebbisu jedheen mataa koo gadi qabbeeni isaaniif kadhadheen maqaa yesuusiin fayyaa nagaa ta'a waliin ta'a waliin jiraadha jedheen akkaataa kanatti hin eebbisa. Inni biraan egaa yaa'u diirama dubbadheeraa. Nan gorsaa xaqqalaa ministeerri isaan duraaf dabdaabbee tsaafeetaniin dhufee isaaniin dubbiseen muusinnaan kun biyya balleessaa jiraa. Maaliif muusinnaan kun hin hafu jedheen isaaniin argadheen xaqqalaa ministeerri isaan duraa argachuu hin dandeenye. Kabajamaa ta'uu mallas zeenaa jechaadha. Dabdaabbee tsaafeen gatsii 15 muusinnaan biyya keenya akka balleessu gara fuulduraatti namni zariidhaan akka wal lolu akka wal fixu hanuma waaqayyoon keessa kaayee akkuma tsaafii tokkotti tsaafeen isaanitti erge. Karaa poostaa waaqayyo carraa guddaa naa kennee isaan bira ga'ee koomishineer Alii Suleemaan kan jedhamutti naa marra'anii inni misgaanaa dabdaabbee naa ergee misgaanaa dabdaabbeen sun naa harka jira. Ani waadanyoonni koo booddee namichi kun gizee du'u warra du'aan dhufe asuma Addis Ababaa kana maaliif warra du'aa dhaqxeennaan namichi kun koo hojjeteera ta'us ta'uu baatis animmoo wangeela isaaf masakkareera achirratti kanaaf. Dhaquun irra hin jiraa jedheen waldanyoo koo tokko mariise. Ati mana hin qabdu homaa miti manni hin darbaa.
garuu namichi suni kunoo abbay faa ganabba'uuf jedhe asiin ga'eera otoon eebbisi ribaanii otoon kutiin du'e na gaddisiise jedheen an akkasiin akkasii namootatti nan haasa nan gorsa ammayyuu warra jiran hamma hin dandeetti waaqayyo karaa yoo naa kenne nan gorsa hamma gubbaatti dhaqee gorsuu nan danda'a kadhachuu nan danda'a garuu karaa isaa akkamitti akka naqu waaqayyootu beeka kadhachaa hin jiraa jechaadha eenyuun otoo gorsiin hin darbu xiqlaa himsee mala zeenaan aliitti naamarra'e ali suleemaan komishineeraa farramee firmaansaa gaziin tokko harka jira. Inni kaan immoo matseetii isaanii irratti ba'eera xuruun gorsanii obbo Atoo Phaawulos Margaanii karaan deemna inni matseetii isaanii irratti tsaafaniiru egaa ani yookaan digiriin qaba miti yookaan dippiloomaan qaba miti keessa koo kan waaqayyo kaayeen nan gorsa nama nan jaaladha nama nan araarsa akkaataa kanattidha namni immoo jaalala waan qabu ta'e wangeela dhugaa ba'uu hin danda'u egaa naman galateeffadhu ijoollee kanaadaa jiran ijoollee kolonel isa jimmatti na gargaaraatu sana keessaa ijoollee saddeettu jira Awustiraaliyaa fi biyya kanaadaa jiru GMM keessatti ani duraan dhugaatii jimmatti yennaan dhugu sana koloneeltu dhugaatii kana na obaase kaanan jedhe dabarsa isaanitti fakkaate ijoolleen baay'ee na mufatani televizyii kana gadi buufatanii aga'ani ani isaaniin arrabsuu miti ufii koo dhugaatiin dhugan ture shufeeriin ture jedheera siniin itoossanii gizii ija kootu na dhoobe malee shufeerii ta'ee jiraachuu waan barbaada ture ijoolleen kun egaa yaa'u qooqa keenya beeku qooqa isaaniiti garuu. Asitti guddatanii waan hin beekneefidha isaaniin dhiisan gaafadha isaan Yaared Mulaat jedhama addana jira dokteeridha Yashii Mulaat Sarkaalee Mulaat Daawud Mulaat Awustiraaliyaadha Solomoon Mulaat Sarkaalee Mulaat akkasumas immoo Goobanaa Mulaat isaan jedhamu kun ijoolleen kun an abbaa isaaniin arrabsinee wangeela irratti ilaalanii qirtaa akkanaa godhan isaaniin nan gaafadha isaan akurrafe na jaalatu turani baay'ee ijoollee kooyyuu gargaaru turani isaaniin nan gaafadha qirtaa. Karaa kanas isaan gahaa achittis immoo afaan oromoo argamuu hin danda'a kanaaf isaaniin nan galateeffadha inni biraani namootan asitti amma wangeela akkan hojjedhu na gargaaranii gatii wanniidhaan hin qabne isaanumaan galateeffadheetaniin xumura baay'ee anan galateeffadhu ammaddoon ammallee eessan bula aduun ol eerni jedhu ayaati deemeen bula buleettii waaqayyoon kenne isaan xurataa baaniiru aadde dinqee baqqalaa jedhamu ijoollee isaanii wajjiniin baay'ee na gargaaranii. Dassaaleen Agidoo kan jedhamus buleessi keenya baay'ee na gargaare kolonel Gazuu Mulunnees kan jedhamu garjii jira achii na gargaare Biraanuu Indaalkaachoo fi haati manaasaa weezero maammee kan jedhaman warra hoteela qaban jedhaa maammee migibbeetii warra jedhan isaan na gargaaraniiru Daawud Haayiluu haadha manaasaa weezero guddaasee wajjin na gargaaraniiru hojjetaa bulaa mul'ataa caalaa hojjetaa bulaa jechuun wazaadirii isa jedhamudha inni maatii qabaa. Mana kana ijaareetu bula ammanni gara ji'a lamaa achi na teessise ijoollee isa wajjiniin nama qabuurra na qallabe anuma bira taa'a jedhee isa biras nan taa'e innis na gargaareera jechuudha kanarratti mokonnin torban waayyuu kan jedhamurraa hin na gargaara achi taa'e atoo garramoo massalaa mucaa buleettii kooti innis achirraa na gargaara weezero jamaal hawaa jagnaa yewangeel innaatinaati jamaal hawaa jedhamti isheen. Baay'ee asuma gara Addis Ababaa kana keessa jiraatti wangeela irratti na gorsaan achi iddootii dhufte beektu yaa'u innaa maqaa ishee dubbadhu isheen baay'ee wangeelatti cimtuudhaan na gargaarti isheenis bukkee koo dhaabatteetti akkasumas Geetuu Haayilee kan jedhamu ortodoksi keessaa mucaan kunis baay'ee na gargaaraa jira jechaadha. Dabalataasaas Ababaa Tafarraa Diirama maqaa dheeraa isaan abbaan ishee na guddisu isaanis na gargaarti. Taarreqeenyi siraamoo kan jedhamu nama dabuubidhaan innis garjiidha haadha manaa isaa wajjin na gargaaraa jira mammiri cirqoos sarbaalamii Dirreedawaa irraati televizyiinii keessatti na argeetu as na gargaaraa jira jecha achi taa'ee jechaadha akkasumas jaartiin iji isaanii jaamaa yennaa san amaariffaatti dhagaan GMM irra weezero biraanee kan jedhaman iji isaanii jaamaa dhalabuudha isaanillee na gargaaraa jiru akkasumas meeroon asoo gammachuu. Abbaa Manaashee wajjin Warqee Armaasuu Abbaa Manaashee wajjin Faqaaduu Abbabee isaan Addis Ababaa keessaa na gargaaran warri kaan maqaa isaanii kan hin waamne warri kaan baay'ee bukkee koo dhaabateeniiru otoon kana qabadhee deemu inni kaan naan arrabsu isaan kaan immoo kiisii koo keessa birrii bakaanii isaanii haadhu naan jedhu karaarra jaarsi kun eessa dhufeeni baay'ee na gargaaraniiru Addis Ababaa kana keessattis ammas immoo amma waaqa jedhee egaa waraqa tokko fudheen qeessi unatuufaa tigistuufaa biraa. Iddoon waaqayyo waaqeffadhu jechaadha ayaati indaganaa biyya hin deema amma biyya deemeen waraqata fudhadheen waldootaaf karaa qan'oofaas kan qabanneerru jira
amma sittan fufachira kenya chara maati ko dubisen jato ko jalam achta en modebe en simbere dofen askesumattu nano jet askeset addent no warabu bucha kesen oto ndaini yennan kesereme bokka sata odo nafane demtani katama keset gara fulrat na warabdani agar sisu tuila echara sakana barbada wa kayo nagar gare kanafi sinin ba ingalate fadda ega obulestafa yaw adamana sani fa america jiru es docteur gamachi senimo televizini keten arga inelle nambe ko joluma tinambe ka isan kanas isan ala maqafafi ka ani docteur kuni wa kay sana gargaru kata kanat jabatani bi sani fa alami fakko jidan isani ille docteur kanalle amma arara biye kana kisitauf tokuman kenne runjira anaka docteur gamachi swa jiru namon ani tokuma gara mangisiti geesa jiru arara kana kisigalani arara biye kenya kan akka arara san isani ille baen yada biye kenya nanno kenya arara fa wajen namoton duma qitya jalan ani an sinibu yondu bade kunin cibbun qabu isa beta mangisiti jedu uf nan kadada isa caakka jiru ubulo ta kenya nan kadada mari fan kadada arara fan kadada waye arara maaf kadata kan jedu injo ani yon si ajje sat yon ajjefte wonnin qabu garu wangelaf yesus kristos diga sanu angalasera igni yesus kristos uluf hinga waqa ibiye kenya akarara tifidu wari dagangun waye arara alkani guya sakalesa walkasu walimachu walibud izani waye arara kadatani rakko kana waqa inuika rakko biye kenya rakko nanno kenya skaniku waqa yidubada kanatina namana ega walamano jedda wangelan ugaba a namana kadifnan kadada rajumman qabu mambrak na ambran qabu wangela madrekir apesin sabaku isa kana garu limutti bodet ndebu waqa isin.